Bareedina akkanaa kan argamsiifte. Duuba obboleeyyan, wanni ammallee dhaamsa bareedaa tokko qabu, sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo, wallaahi dhaamsuma lallabbii isaa santu yaamina walii namni wal kabajuun dugdarratti waliin deemuu miti. Eegaa namuu miilan deema, wal ol fuudhuu miti. Wal ulfeessuu jechuun yaamina walii owwaatu. Namni gariin maal jedhe? Warra tokkoof dhaamsa dabarsuu fedha, garii afaanillee himee fudhate. Maaliif achi dhaquun barbaachisee jedhame? Dura dursoo warri wanni ummanni sun beekuu qabu, hadaraa Rabbi, a'naaqa nusuusa akka laqaaqanii kara biraan laalchifne, deebitee isaan laalti booda. Nuti wanni fagoo sanirraa kaanee sa'aa 18:24 deemnee dhufneef, masjida karaa lamaa keessatti ibaadaa goona jenneetii miti. San dhugaa shari'aan nu hayyamtu. Itikaafa keessatti jechuufii miti. Wanni nu fide nuti hadiisa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam الذي أخرجه الإمام أحمد بإسناده الصحيح، ووافق على ذلك كثير من المحدثين، وقيل باختلاف يسير. دوبا يقول أبو إدريس الخولاني: دخلت مسجد دمشق فإذا فتى براق الثنايا، إلى آخر الحديث. Wanni nu fide kana malee nuti ibaadaaf sinqeeffannee fe'annee hin dhufne. Beeka, sun gama masjida sadeeni malee akka hin taane namuu ni beeka. Wanni bakka tana nu fide tokko yaadannaa bakka tana itti qabna. Namni biyya ufii ni yaadata. ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وهول إذخر وجليل، وهل أردن يوما مياها جنة، وهل يبدو لي شامة وطفيل. والرجع ولا ليس جرى أبا هريرة ومن قبض بك سيو ربنا ما لافس ميلن ينقفني والأرجون. حديث بريدة إمام أحمد وقال خيس جردوبا dardarticha tokkon arge jedhe, afaan urgaa'u kakaarrayyu, qarrinfoon isaa akka malee ifta. Namni kun jaalatee jaalatee isumaa gartee waan Rabbii dubbatu kanaaf maqaa isaa jarjaree gaafate. Duuba eenyu maqaan isaa jennaan, فقيل إنه Mucaaz ibnu Jabal. Mucaaz ibnu Jabal naan jedhan jedhu je'aniin jedhe. Gizee ganama boruu ta'u masgida inni itti salaatu achittan arga je'eetan ganamaa hoggan ganamfadhu, na dura ganamfatee masjida keessa dhaabbatee salaatu jira jedhe. Haga inni salaata fixatu eegetin gama dura kanaan itti dhufe jedhe. Adaba laal, itti dhufee akka inni na argutti eebar nama garii jira, duuban sitti dhufee harka guddaa kana sirra kaayee si dhufee beeki gaafoo sin jaa. Suni adabaa miti. Duraan itti dhufee wal bareen. Duuba yeroo tana duuba akka jeen isinirraan gabaabsaa, Rabbi jechan si jaaladhaa jeen. Anilleen kanuma wal qabsiisee, obboleeyyan, Rabbi jechan si jaaladhu cufa keessan. أحبك الله الذي أحببتنا لأجله. جزاك الله. Duuba hoggaatana harka qabee achi na oofee na butee, mee maal jette? Rabbi jechan si jaaladha. Rabbumaaf jechan jaalatte? Ee, Rabbumaa jechan si jaaladha. أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: وجبت محبتي للمتحابين فيا والمتجالسين فيا. خنان في فتا والمتزاورين فيا. خنات في أبو إرقى ربي يجتنا جالت، gammadi, gammachuun si haa bultu. Ani ergama Allahatiin dhaga'ee, Rabbii Khaaliqa irraa hadiisa kan nu himi. Rabbiin akkana jee: وجبت محبتي, jaalatti tiyya sabatte raggaatu. Eenyuuf? للمتحابين في, warra naaf jecha wal jaalateef, warra naaf jecha wajjin taa'eef akka keessan kanatti. والمتزاورين في. Warra naaf jecha wal ziyaaru, kafa warraa dhufee wal ziyaaru, malaayika sii qophaaya kararratti. Abshir fa inni rasuulullaahi ilayka siin jetti yoo ati jaalala dhugaa saniif deemte. Kanaan nu fide malee nuti ibaadaaf sin geeffannee biyya tanan dhufne isinii galtee jirtin see obboleeyyan. Tanaafuu obboleeyyan, Ustaaz haaja qabda. Asuman jira wajaan. Kursii filadhu baay'ee. Warra maxaraa hiru sanii bara maxaraa nutti kan nu qabu. Duuba obboleeyyan, abshir, hot hot hot. Isaan naqame malee. Duuba obboleeyyan, wallaahi warni bakka tanatti wal geenyeef ani reefu tana hoggaa obboleessi duraa sun dhufee afaan eenyu Muhammad Kiniinoo eenyu kajuu sun, ani amata tokko qofan yaadannaa xiyya qonuuf duuba deebi'ee magaalaa Naayiroobii tana ture. Baatii 3 poolisaa jira jedhanii gadi hin baanne. Guyyumaan gabbayeen na qaban gaaf tokko. San booda bakka madaalee jettuttan qaraasisaa ture hanganitti jiru. Boodaa ammoo homaan jiru jedhanii akkatti gababba'uu eegan. Afaan Sawaahilii odon sadii fi afur illee hin barinan asirraa deeme. Ammoo arra waan ajaa'ibaa hoggaa dhufe afaan Sawaahiliitii fi afaan Booranaa inni dubbatu. Egaa waa ka Sawaahilii miti, anka Booranaa tun beeku. Afaan Sawaahilii sanii fi afaan Booranaa waluma qixanaa gale arraan. Haguman afaan Booranaa san dhageen ka Sawaahilii illee dhageen hunda waan cuufameetiin jira jechuudha. Duuba warri Booranaa, ummanni Keeniyaa ummata kabajaa qabu. Wallaahi gizeegaa as dhufnerraa durirraa kaafnee namni hoggaa afaan hin beeku hoggaa qabame, "Boorana naa yaama, Boorana naa yaama," hafuuraa citaa akkana jiru jira. Waa takka hin beeku, "Boorana naa yaama." Duuba warri biyyanaa hedduu gizee irra baanu haga danda'anitti arqannee dhufanii nu keessatti argamanii abdii gurguddoo nu kennan, waan guddoo takka nutti dhaammatanii jiran. Duuba haajaa isaanii san Rabbi haa guutuuf, haajaa isaanii san Rabbi haa guutuuf. Gama advertise Sheekh Abdulhafiz faan godhan, anilleen American advertise godhaa beeksisa jechuudha. Ammoo dura wanni hin jiru, namni Amerikaa dhufe kuni akka hedduutu isa mudate keessatti. Gariin warra Amerikaa biyya faranjii dhaqee faranjoomee jira. Rabbi warra sanirraa nama godhin. Gariin warra biyya faranjii dhaqe malee kan hin faranjoomintu jira. Warra sanirraa warra dhufu Rabbi isinaa godhu. Ameerikalleen sponsor eegaltee jirti. ولكنه ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Akkana jedha Nabiyullaahi Sulaymaniin: yoo gartee duuba osoo waa takka hin barre asitti namni asii bakka hedduutti qoodame hin jenne, kun qamaatee ta'ee, kun qaraatee ta'ee, kun dhamaatee ta'e. Warri gartee duuba tattaaffii godhe sun asirrattillee asittillee baratee islaamummallee hubatee haa dhufe sun biyya faranjii dhufa malee hin faranjoomu, abshir yaa. Warri kun ammoo dura osoo achi hin dhufne Rabbiin asitti isin haa qopheessu. Rabbiin asitti ilmi isin haa barsiisu. Warra hoggaa airportii dhufe hijaaba buufatuu miti. Warra akkasii ta'e warri ilmii baratee dhufe. Obboleeyyan, beekumsi taphaa miti. Beekumsa Rabbi gartee nu haa kennu. واتقوا الله ويعلمكم الله. Beekumsaa fi ilmiin, beekumsaa fi diinagdeen takkaa tokko hin taane, waliin qixxaanne. Nuutu akka malee laalee addunyaa bira dabarse malee. Na'am, mee kamitti wal qixxaayan? Diinagdeen gaariidha. Jireenya addunyaa fi akiralleen ishiidhaan dhaabbata qabaatuun, laakiin ammoo takka ilmiidhaa hin jirtu. Beekumsi bar dilbiidha obboleeyyan, kayyoo ka'an maallaqaan hin binne. Diinagdeef beekumni tokkoon ta'an tun dhabamuun mala xiqquma xiqqoo yookaan guyyuma tokkoon. Barmoonni immoo faayaaf dilbii kan si wajjii waaru bakka feetes deemtu beeku. Tanaafuu yoo muslima taatanii ilmii barattanii toohida qabaattan malee, ani gartee dura isinii waa takka islaamummarraa hin beeyne katakkaa masdara karaa lamaa kana masda eenyu jedhan yoo maqaa isaa kan himne, aboo namni qasiisu yoo nutti dhufe ni lakkaawwanna, garuu akka malee nu godha. Hadaraa, yoo asirratti barattanii ulamaa'ii jirtu kanarraa gartee hin baranne, toohida hin fudhanne, nutti hin dhufinaan isin jaa. Wanni kun isiniif gaari narra. Yoo ammoo asitti wayyootanii dhuftan, achitti xiqquma isin tissina, buuta nu taatan jechuudha. Inshaallah, maayii irratti cufa keessanuu Rabbi isin haa milkeessu, niyyaa keessan Rabbi isin haa guutu. Warra duuba xiqqoo mucucaatellee Rabbiin diriirsee karaa irratti deebisee, "Allaa ta'aluu alayya wa atuunii muslimiin" erga sirraa Rabbi gama keenya nu haa fidu. Isin qeeballaa, abshiir. Bakka malee dhuf, bakka bal'oo dhufuu teessanii. Duuba Ameerikaas, Awustiraaliyaas, Kanaadaas isin dura qubannee jirra. Masjidaa isin dura jira. Masjida san beekuudhaaf ammoo asitti baratuu qabdanii. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu fil mabda'i wal khitaam. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekh Asadoon duraa quality wajjin yaamina godhate, inshallah. Kanatti aansuudhaan sagantaan keenya, keessummoonni keenya hundi haaranii gaa gana gardhoosuu teenya, inshallah. Suduudumaan sheekha keenya Sheekh Muhammad Yusuf yookaan Sheekh Muhammad Arrolee magaalaa Harar irraa guyyaan sagantaa tanaaf afeerraa isaa godhu hajjii turanii osoo darasaan isaa qadaa qabanii sagantaa tana naa hayyamee dhufee nu iddutti argamee, guyyaan hangi kun waa humaatiin sheekha wareegama nu kafale jeeni akkasitti asin nu iddutti argame. Sheekh Muhammad Yusuf gama waltajjii. Allahu Akbar! Eessuma harkattee nyaanii wasiyaa gaggaafatanii warra Hararii beeka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، مقدمان اللي جزي فتون فلو namni garii muqaddimaa sheekaasee sabbaa xaliyaa lafatti gara isummaan gisee takka bittii beek. Akka reebu Shee Omar jee, nama dila kana nyaata amma naa bismillah waa tartuu jeesanii hundaa kutan foontu dhuma, hundaa qalalloontu dhumaa kajee anaa mishee keenya guddaa Shee Amiin Ibrooti. Sagantaa dila sheekottii kanaaf kennine yoo ja'an gisee dhumaa beek. Haa ta'u immoo irra bubuusaa, wal barsiisaa, wal agarsiisaati waliin deemnee waliin jiraannaa. Salaamtaan dagannee, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yaa lammii tantoo, kootu siin baanaa. Yaa lammii tantoo, kootu siin baanaa. Anaaf si malee ee walii aanaa, waliif naanaa. Lammii teenya ta biyya Keeniyaa keessa jirtu laalla jennee, ziyaarra jennee, jiila sheeka keenya, daa'ii keenya guddaa, daa'ii aalamaa Shee Amiin Ibroo jiila isaa ta'uudhaan isin ziyaaruuf dhufne. Jirtu? Jirraa duutuu sammoo jirtu? Baga jiraattan laata. Jiruu akkam jirta? Eessa jirra laata? Nairoobiidha? Keeniyaa moo? Keeniyaa. "አመሰግናለሁ" jennu, "አመሰግናለሁ" jaa. Afaan Keeniyaatti yoo maali? Asante sana. Keeniyaa galatoomi jaa. Isii dura waan inni irraanfadhe, galata Rabbii kiyya, alhamdulillahi rabbil aalamiin jaa. Biyya gaarii, ollaa gaarii kana kanuu kanne ka dura galatoonfamuu qabu Rabbu moo Keeniyaan? Rabbi. Isaatu Keeniyaa nuu kanne. Yoo amma faaruu Rabbii xiqqeessinee faaruu Keeniyaa guddifne, Rabbiin nu jibbee Keeniyaa nu jibbisiisa, goba qabaadha. Yoo ammoo faaruu Rabbii guddifne, Rabbiin nu jaalatee Keeniyaa mi Ameerikaa fi Kanaadaa isin jaalatee ijoolleen Oromoo ta Kanaadaa keessaa dafaa kottaa akka isiniin jaan godhaa beeka. Ni ta'amoon ta'u. Mee galata Rabbii. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Namni dubbii beeku nama duratti fixa. Sheeka keenya guddaa Sheekh Muhammad Hamiddiin, sheeka keenya guddaa Daa'ii Alamaa Sheekh Amiin Imroo dubbii fixan. Dubbii namni sirra beeku si dura dubbannaan fixe, si booda dhufnaan ta'e balleesse jedhanii beeku. Amma wanni hafe yoo jiraatte borboru du'aayii walii godhu akkasumaami irra deebi'ee jirtu. Caayaa diin jala jirra moo aduu keessa jirra? Caayaa diin keessa jirra? Caayaa laa ilaaha illallah moo? Rabbiin keenya tokko moo lama? Tokkicha gabbarra? Ka Ameerikaa nu geessuu qajeelu eenyu bo? Allaha. Makkaa Madiinaa nu geessaa ka qajeelu eenyu? Makkaa Madiinaa fi Ameerikaa lama irra beekan. Dhugaatiin mee dhugaa hima. Namuu Ameerikaa fi Kanaadaa irra fedhu jirta. Injeera furdaa ነው. Furdaa ነው. Makkaa Madiinaa Rabbi si haa geessu. Amiin jette moolamin. Baasi qofa takkitti shahaadaa gafe. Laa ilaaha illallah. Dhiittee jechuutti jirtu hawwatu saame. Laa ilaaha illallah. Itti jira dilaqe. Hawwatu laa ilaaha illallah. Goobas isaanii isin caale. Tana wanni nuti tokko nu godhe. Islaama wanni takka godhe. Wanni itti oollee bullu isii tana. Namni isii qabate Rabbi tokkichoomsee shirkii shariika balaga jisbirraa lakkise. Akkana mogganan. أشهد أن لا إله إلا الله جاء. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Afaan isin ajaa'ibaa oolanii dubbadhaa qajeeloo turraa maqaa zikri. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru shaahidan bahaa. Hawwan tolchan gaa isin malee. Eegaa hawwan. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru shaahidan bahaa. Gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'uu ni masakkaraa. Maashaallah, jarri shaahadaa qabate. Eegaa jara dhiiraa Aadamitti du'a eegaa. Aadam kiyya jirta? Ashhadu an laa ilaaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru shaahidan bahaa. Gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'uu ni masakkaraa. Dhiira duraa bubuutee dhalaa dura qabate dubbii kanaa. Isin kalimaa tawhiidaati. Kalimaa laa ilaaha illallaahiiti. Miftaaxul janna. Miftaaxa jannataati. Furtuu jannataati. Warra jannata dhaqu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya warri Kanaadaa keessa jirtan, Oromoon teenya, Islaamni cuftinuu, Islaamni marti, Oromoon tuuta galaanaati, tuuta kanniisaati, galaana guddaa, arbaas, arbi waan xixiqqoo fi tokko nu jaal. Waan ittichi garagaltee kadhattees Rabbi irraa ni argatti. Dhiibbaa fi roorroon baduraatis Oromoon meeqaatamii meeqa dhiibbaa ofirraa deebisaa deebisaa kan dhufte dhageessan sheekan isin himanii turan. Oduu seenaa babbareedduu Shee Mahamad Hamiddiin, sheekni keenya guddaan, Shee Daa'iin guddaan, Shee Amiin Ibroo, akkasuma ustaazni guddaan kun waan hedduu. Nu yaadachiisanii turan. Dhiira dhiiraa tana akka silaa taa'awwan keenya kun amma dhaluu beekanii waan jettu nama yaachisa. Dhiira dhiiraa akkasii ni hortani. Dhiira dhiiraa akkasii horuuf qophiidha. Amma isin warri Ameerikaa fi Kanaadaa jiraatan kuni, Rabbi hubatee akkuma reefu jaansanii, tayyogguchi deemtee achi dheeyte jallaabiyaa ofirraa baaftee keessun dhabamtu takka. Tayyogguchi dheeytee daaspooraa achi ture maallaqa dura qaqqabu oguu agartee daaspooraa janaa jedhu seentu dhabamtu, Rabbi beeka. Lama, dhiira keessa isa akkasuma Aadam Odag haadha manaa wajji as teessanii, asumatti isii dhiiftanii, mobaayila keessatti ta Ameerikaa turte jana jettanii, isii sinnis naatoo sponsor sii ta'a ogusii isin jette, asumatti haadha ilmaanii tan lamaa sadii si dhalte dhiisee irra biraa qote hin jiru. Amaanaa balleessitan isinis. Haawwani sarmaa oguchi dheeytan dhiira biraa jana jettanii, dhiirtii oguu dhiira biraa dhalaan isii janaa jenne, dhiirti nama dhiirtu quba qabaadha. Takkittii san adara. Laal, gama lamaan isin rawa. Walii ballama akka seentan, ballama walitti hin furina. Ballama walitti hin diigina. Yoo haqa walii eeggattan, haqa Rabbii eeggattan, shari'aa Rabbii jabeeffattan, Rabbii isin geessaa, Rabbii isin haa geessu. Bani harkaa amiin. Rabbii isin haa geessu. Warri Keeniyaa dhaquu barbaaddu mee akkana ji, warri Ameerikaa dhaquu feetu mee akkana harka baas. Bitti jabee laate wal jala. Wallahi eenyuma karaa suuna laate tegeettetti. Yaade biitti jala. Keeniyaa keessa jirra, ganda ollaa keenya. Keeniyaa keessa jirra, ganda ollaa keenya. Yaa Rabbi naa tolchimee carraa ijoollee teenya. Yaa Rabbi naa tolchimee. Yaa Rabbi naa tolchimee carraa ijoollee teenya. Carraa Rabbi isin haa tolchu. Masgaba keessan ka jala bu'e ol isin haa baasu. Gubbatti Rabbi isin haa baasu. Da'awaa sheekootii fidiyaan du'aamaan isinii godhu ol ba'ee, namoota kanarra tolchu Sheekh Salaam Khadirii isinii dhufu ta'a beeka. Masgaba keessan ka jala dhufate gubbaan Rabbi si haa baasu. Allahumma amiin. Eessuma argattee ja'anii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma argattee ja'anii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kennee. Eessuma argattee ja'anii. Eessuma argattee ja'anii. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Aboonni jirraa bakka takkaa Rabbi isin haa geessu. Sponsor Allahan isinii haa ta'u. Rabbumaan namaa ta'ami. Sponsor Rabbi isinii haa ta'u. Allahumma amiin. Rabbii guddaa nu dhaabifee jal'aabaa. Nu dhaabinii fuulli namaa adaabaa. Yaa Rabbi nuu kennimee teetan hin qabne isaaba. Yaa Rabbi nuu kennimee. Yaa Rabbi nuu kennimee teetan hin qabne isaaba. Rabbii guddaa nu dhaabifee jal'aabaa. Nu dhaabinii. Yaa Rabbi.